jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa koodha amma yeroo oduu waliidhaan Abduu Waaqbayyanaa. Ibsa addi bilisummaa Oromoo baaseen guyyaa har'aa jechuun hagayya 22 bara 2020 paartileen siyaasa biyyattii waliigaltee biyyaalessaa irratti marii gaggeessuuf akka jiran miidiyaa irraa dhaga'uurraa kan hafe waamicha dhaaba keenyaaf dhiyaate akka hin jirre ABO'n ibsaa jedhaniiru. Galma koomishinii dinagdee Afrikaatti akka gaggeeffamuu fi muummeen ministeera Abiy Ahmed dabalatee qondaalonni mootummaa olaanoon maricha irratti akka argaman kan eegamu yoo ta'u, hoogganoonni paartilee siyaasa sadii barruu qorannoo akka dhiyeessan sagantii kan qindeesse manni maree waloo paartii siyaasa Itoophiyaa beeksiseera. Addi bilisummaa Oromoo paartii biyyaalessaa boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatti seera qabeessummaan galmaa'ee beekamtii qabu ta'uun osoo beekamuu mana maree waloo paartilee siyaasa Itoophiyaatiinis ta'e qaama dhimmi ilaallatuun marii dhimma waliigaltee biyyaalessaa ilaallatu kanarratti waamichi waan hin dhiyaanneefiif kan irraa qooda hin fudhanne ta'uu hubachiifnaa jedhu. Naannoo Oromiyaa keessatti ammas mootummaan uummata waraanaan dararaa jira. Jiraattota godina Jammaa Aanaa Maannaa kan ta'an Usmaa'ee Zinaab Abbaa Nagaa fi Abdussalaam Khaliifaa gaafa hagayya 21 bara 2020 humni addaa Oromiyaa dhukaasa irratti baneen madaa'anii hospitaala Yuunivarsiitii Jimmaatti wal'aanamaa jiru. Abukaattonni Jawaar Mohaammed fa'aa mootummaan nu basaasaa jira jedhan. Manni murtii seeraan alaa ragaa golgaa duubaa dhagahee akka seera biyyattiitti namni tokko ragaa itti dhiyaatu beekuu fi arguuf mirga qaba. Manni murtii Jawaar yaalii fayyaa ogeessa fayyaa dhuunfaa isaatiin akka argatu murteessus ajajni mana murtii kabajamuu isaa hin argine jedhu abukaattonni. Bakka abukaattonnii fi maamiltoonni itti mari'atan keessas mootummaan kaameraa kaa'uun basaasaa jira jedhu. Shakkamaan tokko icciitiidhaan abukaatoo waliin mari'achuuf mirga qaba. Dhaabbanni fayyaa addunyaa yoo talaalliin argame weerarri vaayirasii koronaa waggaa lamaa gaditti dhaabbachuu danda'a jedhe. Ibsa Jeneevaatti kennan irratti Ispaanish filuun bara 1918tti waggoota lamaa gidduutti badee jedhan Dr. Tedros. Teknooloojiiwwan amma jiran garuu yeroo gabaabaatti dhibee kana balleessuuf akka gargaaran himanii walqunnamtiin jiraachuusaa vaayirasicha tamsaasuuf kan gargaaru ta'us teknooloojii fi beekumsa weerara kana dhaabuuf nu dandeessisuus qabnaa jedhaniiru. Weerarri hamaan bara 1918tti ka'ee ture yoo xiqqaate namoota miiliyoona 50 ol galaafate. Koronaa vaayirasiin hanga yoonaatti namoota 800 ajjeesuun miiliyoona 22.7 kan ta'an ammoo qabamanii jiru. Itti dabaluunis hannii fi malaammaltummaa meeshaalee ittisaa irratti raawwatamu anaa fi akka ajjeechaa waliin wal fakkaataadha jedhaniiru Dr. Tedros. Manni maree nageenya mootummoota gamtoomanii karoora Ameerikaan qoqqobbii Iraan dheeressuuf qopheessitee kuffise. Miseensonni mana maree mootummoota gamtoomanii 13 qoqqobbii Iraan irra kaa'uuf qopheessitee morman. Himanni Ameerikaan Iraan irratti dhiyeessite sirrii miti jechuun mormaniiru. Biyyoonni baay'ee wixinee kana mormuu isaaniis xalayaadhaan beeksisaniiru. Marii jimaata darbe godhameen wixinee Ameerikaan dhiyeessite kun sagalee xiqqaa wixinee raggaasisuuf barbaachisu sagal odoo hin argatiin hafeeti. Biyyoonni 15 dhimma kanarratti sagalee kan hin kennin hafan yoo ta'u, Raashiyaa fi Chaayinaan cimsanii mormaniiru. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maayik Pompeeyoon manni maree nageenyaa dhimma nageenya addunyaa irratti kutannoodhaan murteessuu dhabuun isaa waan dhiifama hin qabnedha jedhaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddarri Chaayinaa Zhang Jun kophaa murteessuu fi humnaan dhiibuun yeroo kamuu in kufaa jechuun dubbataniiru. Seenaa mana maree mootummoota gamtoomanii keessattis Ameerikaan yeroo jalqabaaf kophaatti hafte. Sa'a 24 darban keessatti qorannoo samuuda laaboraatoorii namoota 2335 irratti gaggeeffameen namoonni 1829 dhibee COVID-19 qabamanii namoonni 17 ammoo lubbuun darbanii jiru. Oduun hagayya 22 bara 2020 qopheeffannee kana fakkaatu ture waan waliin turtaniif galatooma.